my channel. Hayya akkam jirtan ijoollee Oromoo. Har'a immoo mathematics examii final examii waliin ilaalla. Examii gizee dalaynu examii dalaguu qofa osoo hin ta'in examii san deebiin dhufa jennee osoo hin ta'in konseptii isaa sirriitti hubannee yoo staayila isaa jijjiiranii fidanillee gaaffii akkana akka dhabuu hin qabneefi jechuudha. Kanaafuu isin barsiisaatiin asumaan isin dalagaa jechuudha. Gaafuma qofa dalaguu osoo hin ta'in jijjiiranii yoo fidanillee akkamitti akka dalaguu dandeessa wajjin ilaalla. Dashi part 1 inga true force dha. Mee sirriitti deeply dalagaa deemna. Mee gaaffii tokkoffaa maal jedha? Any two distinct vertical line is a plane are parallel to each other. Vertical line kamiyyuu jechuunis vertical line lama kamiyyuu parallel dha. Kun true dha jechuunis mee bakka kanatti ilaallu vertical line hundinuu parallel. Mee akkana yoo ilaalle kun y dha. Kun x dha. Kanaafuu mee vertical line lama kun kanaaf kun maali jechuudha? Parallel dha jechuudha. Kunii fi kunoo parallel dha jechuudha. Ila perpendicular jechuun immoo akkana. Kanaaf kana. Yommuu vertical line lama ta'e maali? Hunda parallel dha jechuudha. Ishi. Lammaffaan maal jedha? Every rational function has a vertical asymptote. Rational function hundi vertical asymptote ni qaba. True moo false? Kun false dha. Maaliif? Amma fakkeenyaaf 1 over x square plus 1 fudhannu. Jechuunis san duramee rational function yommuu akkam vertical asymptote qaba. Yommuu domainiin isaa 0 kan domainiin isaa 0 kan fidu argannu jechuudha. Kanaafuu domainiin isaa 0 denominator yookaan denominator isaa 0 lakkoomsi fidu yoo dhabame asymptote hin qabu jechuudha vertical asymptote. Amma fakkeenyaaf kana ilaallu x square plus 1 is equals to 0. X square is equals to minus 1. Amma lakkoomsi x square keessa seenee minus 1 kan nu jira hin jiru jechuudha. Kanaafuu amma functionin kun maali? Vertical asymptote hin qabu. Kanaafuu functionin kun amma vertical asymptote hin qabu. Kanaafuu false dha jechuudha. Sadaffaan maal jedha? The range and the codomain of any onto function are equal jedha. Functionin tokko onto function yoo ta'e codomain fi range hunda wal qixa. Kun true dha jechuudha. True dha. Mee waa'ee codomain fi range onto irratti wal qabate mee sirriitti adda isinii baasa akka ganaaf hin dhabne. Onto function jechuun yookaan surjective kan jennuun function where the range jechuun range jechuun maal jechuudha? Actual output jechuudha. Function kana san keessa yommuu domain itti naynu domain input dha yommuu itti naynu kan argannu sanii jechuudha. The sum as codomain. Codomain jechuun set of all possible output. Possible output jechuunis argachuu dandeenya jennee kaachi bira keenya jechuudha. Duraan dursinee kan keenya. Kan ugusan gizee dalaynu kaar kan maali? Range jama jechuudha. Input output isaa. Meaning every element in the codomain at least one element from the codomain. Kanaafuu gundo wal qixa jechuudha onto function irra. Mee fakkeenya gizeen isin kannu sirriitti isin gala onto function yemmuu isin kannu f of x equals to x plus 1 jennu fakkeenya. Domain jechuun inputii kattinaynu sun 1 2 3 dha. Codomain keenya immoo target set jechuudha. Ka argachuu deemnu sun jechuunis possible output jechuudha. Kanaafuu 2 3 4. Kanaafuu mee onto function yoo jenne hunda domain kana gizeetti naynu lakkoomsaaf keessa argachuu qabna. Mee ilaallu. Bakka x tokko naynu mee dura x plus 1 dha. X plus x plus 1. Kanaafuu 1 itti gizeetti naynu 1 plus 1 is equals to 2. Unootu arganne waan gizee naynu. Ashi 2 naynu 2 plus 1 is equals to 3. Unoo 3 arganne. 3 naynu 3 plus 1 is equals to 4. 4 arganne jechuudha. Kanaafuu codomain fi range as bira arganne kun wal qixa jechuudha. Kun onto function jenna. Range as bira arganne. Fakkeenyaaf amma x square yoo fudhanne x square yoo fudhanne domain jechuunis inputiin or real number jennu positive fi negative. Codomain no target possibly or real number jennu positive and negative. Garuu bakka kana x square keessa fakkeenyaaf minus 2 gizee nayne maal arganna 4. 2 gizee nayne 4 arganna jechuudha. Kanaafuu hunda positive number arganna negative hin argannu jechuudha. Kanaafuu range keenya maali? Positive qof. Garuu codomain no positive and negative. Kanaafuu wal qixa miti jechuudha. Kun maal jennaani? Not onto function jennaani jechuudha. Amma sirriitti isin galee jira. Gaaffii afuraffaan maal jedha? The domain of f of x is equals to cot hx is the set of all real number jedha. Amma domainiin cot hx all real number dha jedha. Ishi cot hx jechuun maal jechuudha? Cos x over sin h x jechuudha mi? Sin h 0 no fakkeenyaaf. Sin h 0 anaynume. Maal ta'a 0? Kanaafuu 0 yoo as bira nayne lakkoomsi tokko maal ta'a? Cos h x over 0 ta'e jechuudha. Undefined nu godha jechuudha. Undefined nu dura godha jechuudha 0. Kanaafuu all real number ta'uu hin danda'u domain. Domain jechuun inputii kattinaynu san jechuudha. Kanaafuu 0 naquu hin dandeenyu jechuudha. Sila maal ta'uu qaba? All real number different from 0 jechuu qabanii jechuudha. Kanaafuu kuni maali? False. Kanaafuu gaaffii akkana yoo dhufe hin shawwadaminaa dha ganaaf.
Gaafii shanaffaa maal jedha? For A and B, two non-zero real number. The equation of line pass through the point of A, 0 and 0, B can be expressed as jedha x over A plus y over B is equals to 1 jedha. Kun true dha moo false dha jechuudhaaf gaafiin kun true dha. Kanaas meetodii lama fayyadamnee check gochuu dandeenya. Meetodii tokkoffaan pointii lamaaniifuu check goona akka takka dhufu. Fakkeenyaaf amma pointii A, 0 fudhanna. Maal jedha? X over A plus y over B is equals to 1 jedhami. Ashi itti aanaynu. Bakka kana x in keenya A dha. Ashi bakka x aanaynu. A over A plus bakka y yoo 0 dha. 0 over B is equals to 1. A over A jechuun maali? 1 dha. Plus 0 over B jechuun 0. Kanaafuu 1 dha jechuun kun dhugaadha. Ashi pointii kaaniif check goonu takka akka dhufu. Ashi pointii 0, B immoo fudhannu. Ashi x bakka x amma meeqa? 0 over A plus bakka y yoo B over B equals to 1. Kanaafuu 0 over A meeqa? duwwaadha plus B over B no takkan ta'u takka equals to 1. Kanaafuu 1 equals to 1 turuudha jechuu jechi kun equationin kun. Yookaan immoo pointuma kana fayyadamne maal barbaanna? Equationuma barbaaduu ni dandeenya jechuudha. Fakkeenyaaf equationin akkamii slope barbaanna mi dura? Slopein y2 minus y1 over x2 minus x1. Ashi itti aanaynu. As bira y2 meeqa? B dha. B minus as bira y2 immoo 0 dha jechuudha. Ashi over a2 no 0 dha. 0 minus a1 no a dha jechuudha. Kanaafuu maal ta'a? B minus 0 B ta'a. Over 0 minus a minus ta'a jechuudha. Kana sloping keenya minus B over a ta'a. Kanaafuu equation barbaaduudhaaf maal goona? Y minus kafeenya fudhachuu ni dandeenya. Fakkeenyaaf kanaaf fudhannu mee laayinii kan pointii kan. Ashi mee as bira irraa ayinu. Ashi kana y minus y meeqa? B dha jechuudha. Equals to slope minus B over a. Kanaafuu x minus x in keenya 0 dha. 0 lachuu fayyadamuu ni dandeenya. Ashi y minus B equals to minus bx over a. Ashi as bira irraa dhaamsinu. Maal goona? Kana gamana finna. X waan dursuuf gisee gamana finnee maal ta'a? Positive ta'a. Bx over a plus y is equals to b immoo garam geessina? Gamas geessina jechuudha. Is equals to b as bira minus dha. Gisee gamas deemee b ta'e. Ashi amma over b agoonu bakka hunda over b b fi b wal dhaamsee takka nu ta'e. Ashi as bira y over b plus as bira b fi b dhaame x over a ta'e. Equation is akkana barbaaduu ni dandeenya. Kanaafuu turuudha jechuudha jechi kun. Ashi jaafaan maal jedha? Every polynomial function R is rational function jedha. Polynomial functionin hundi rational functionidha. Kun turuudha wanta beekamu. Garuu rational functionin hundi polynomial ta'uu danda'a. Polynomial function jechuun bifa p of x dhaan kan ta'eemi. Rational function jechuun p of x over q of x ta'uu qabaami. Kanaafuu polynomial function jala garuu constantii takka godhuu ni dandeenya jechuudha. Kanaafuu polynomial function hundi rational function ni ta'a. Torbaffaan maal jedha? If the distance between center of circle and the line L equal to the radius, then the line must be secant line to the circle jedha. Distance between center of circle fi line L equal to the radius jedha. Kanaafuu distance fi radius gisee wal qixa ta'an secant line dha. Ashi gisee wal qixa ta'an akkam ta'a? Gisee wal qixa ta'an akkam ta'a? As bira dabraami. Kana dabraami bakka takka qofa touch godha. Bakka takka touch godhe immoo maal jennaani? Tangent line jennaani jechuudha. Kanaafuu yommuu distance fi radius wal qixa ta'an bakka takka qofa tuqaa. Kanaafuu tangent line jennaan. Garuu distance irra r yoo caale immoo radius yoo caale akkam ta'a? Akkana ta'ee r waan caaluuf jidduu kanaan qaxxaamuraa jechuudha. Kanaafuu bakka kana immoo bakka lama tuqa. Kun immoo maal jennaani? Secant line. Sila radius distance irra sila irra caale maal jennaani? Secant line. Kanaafuu kun false dha jechuudha. Sila distance in caale r irra gisee kana immoo akkam ta'a? Akkanaatiin dabraa jechuudha. Touch hin godhu. Kanaafuu intersection hin qabu jechuudha gisee sana immoo. Amma immoo part 2 choice question ilaalla. Tokkoffaan maal jedha? One of the following is not true about complex number. Complex number 1 plus
raadical 3. Kanaafuu x in keenya 1 dha, kooma raadical 3 y in keenya. Kanaafuu kun mee argumentii isaa barbaannu dura. Kun lachuu positive waan ta'eef quadrantii meeqaffaa keessa jira? Quadrantii tokkoffaa keessa jira jechuudha. Quadrantii tokkoffaa keessa jiraate immoo y over x goona angilii barbaaduudhaaf. Radical 3 over 1. Kanaafuu taaniin radical 3 over 1 meeqa? Pi over 3 dha jechuudha. Pi over 3 dha. Kanaafuu n 3 dha. n 3 yoo ta'e immoo argumentuma kana jechuunis principal argumentuma kana eeta kayitana equation kayitana jechuudha. Kanaafuu equation barbaaduudhaaf immoo modulus barbaadu qabna. Eshi modulus barbaadu qabna. Modulus immoo radical kayita x square 1 square plus radical 3 square. Radical 3 square. Eshi 1 square maal ta'a 1 plus radical 3 square radical irraa dhamsa square plus 3 ta'a radical kayita. Kanaafuu 4. 4 meeqaan ba'a 2 dha jechuudha. Kanaafuu modulus 2 dha. As bira 2 3 dha. Cos pi over 3 kun 3 dha jechuudha equation kun. Exponentially no. Exponentially gaafa nama beekani. Exponentially maali? Modulus goone samboota e goone the power of maal goona principal argument pi over 3 I jechuudha. Kanaafuu as bira immoo modulus keenya meeqa? 2 dha. 2 duwwaan goona. Kunis 3 dha. Kun immoo 3 miti maaliif principal argument pi over 6 fayyadame. Principal argument immoo pi over 3 taayyuu. Gaaffii lammaffaan maal jedha? Which of the following is not true about the function f of x is equals to a the power of x n greater than 0 jedha and different from 1. Kanaafuu n positive jechuudha. Beeziin isaa kun maali? Exponential function. Kanaafuu beeziin isaa positive yoo ta'e domain is set of odd real number. Domain odd real number ta'uu ni danda'a. Kun sirriidha jechuudha. Range is set of all positive real number. Kunis sirriidha. Maaliif? Range output idha negative yoo ta'e illee fakkeenyaaf positive asitti neene positive uma arganna jechuudha. Negative an arganna. Amma minus 1 yoo ta'e neene a the power of minus 1. Kanaafuu maal ta'a? 1 over a ta'a jechuudha. Kun xiqqaachaa deema malee negative an ta'u. Kanaafuu positive real number sirriidha. Graph of f of x passes through the point ja. Mesh graphing ja jechuunis yommuu x 0 ta'u yommuu x 0 ta'u a the power of 0 y meeqa ta'a? A the power of 0 lakkoomsi kamiyyuu the power of 0 yoo ta'e 1 ta'a jechuudha. Kanaafuu y 1 ta'a. Intercepting isaa kana jechuudha. X intercepting 0 dha. Y intercepting 1 dha. X intercept of the graph is f of x equals to 1. X intercept 1 dha. Y garuu 0. Exponential function kamiyyuu 0 ta'uu yoomiyyuu hin danda'u jechuudha. Kana beekuu qabdan. Bakka kana waan feene itti naqnullee 0 kan godhu argannu. Sadaffaan maal jedha? What is the distance from the point 0,0 to the line? Line in y plus x minus 1. Kunillee nama dhibu. Shiftinumaaf hin hojjedha. Yaw distance formulaan gaa maali? ax plus by plus c over a square plus b square radical ka'itaa miti. Kanaafuu bakka kana gara x duratti dabarsinu x plus y minus 1. Constantin sin minus 1 dha. Ishi kanaafuu kun x hojii gisee baay'atu 0 mataa ishi. M meeqa? 1. 1 times 0 plus 1 times 0 plus minus 1 ta'a jechuudha. Bakka kana minus 1 ta'e over 1 square plus 1 square radical kaisa. Kanaafuu kun minus 1 ta'a. Minus 1 jechuun immoo wanni kayitaa gisee baasnu positive uma ta'a. Ishi 1 over maal ta'a? 1 plus 1 2 ta'a radical 2 jechuudha. Kana immoo rationalize gisee goone lachuu radical 2 dhaan gisee baay'isne. Kun radical ni dhaamsa 2 gubbarra maal ta'a? Radical 2 ta'a jechuudha. Kanaafuu d irra jira. Kanaafuu ka tokkoffaa yoo isin galuu baate z keenya akkana 1 plus radical 3 I. Modulusiin isaa r 1 square radical 3 square. Kanaafuu meeqa arganna? 2. Argumentiin isaa the point is 1, kanaafuu first quadrant dha jechuudha. Tan teettaan akkam ta'a? Radical 3 over 1. Kanaafuu teettaan isaa pi over 3 ta'a. Yoo qabachuu barbaadan jeetiin as bira isin fide polariin isaa polar formiin z equals to modulusiin 2 dha cos pi kan arganne pi over 3 waan ta'eef itti naqna jechuudha. Exponentialiin isaa akkana. Principal argumentiin isaa maaliif? Quadrantii tokkoffaa keessa waan jiruuf kanuma jechuudha. Gaaffii afuraffaan maal jedha? The equation of line that is perpendicular to 3x plus 4 is equal to 6 and passes through the point 2, minus 3. Kanaafuu equation of line barbaadan hunjee perpendicular yoo jenne kanaafuu perpendicular jechuun slope lamaan gisee ol baay'isnu minus 1 nu kannaa jechuudha. Kanaafuu slope kana gisee barbaannu 3x plus 4y jedhama.
4y is equals to ጊዜ x gamas geechine minus 3x plus 6 እንደው over 4 ጊዜ ጎኔ ስሎፒን kana meeqa ta'a minus 3 over 4 kanaafu minus 3 over 4 times m2 slope 2 walqixan ta'a minus 1 jechuudha. Kanaafu over 1 goone criss cross ጊዜ ጎኔ kunni garagala jechuudha positive ta'e. Kanaafu m2 meeqa ta'a 4 over 3 እሺ kana argannaan immoo pointii kan namee fayyadamne equation uma barbaadudha jechuudha. Kanaafu y minus atbira meeqa minus 3 dha plus ta'a 3 is equals to slope 4 over 3 dha. Kanaafu x in keenya meeqa 2 dha jechuudha. Y plus 3 is equals to 4x over 3 minus 8 over 3 ta'a jechuudha. Kanaafu comma 3 fudhannee takka caalamsinu. Kanaafu criss cross ጊዜ goone maal ta'a? Maaliif akka kaayyame ilaallee dalaynaa akkan argachuudha. Kanaafu y times 3 3y 3 times 3 9 plus 9 is equals to 1 times minus 4x 1 times minus 8 ta'a jechuudha. Kanaafu 4x asuma biratti addiisnu 4x. Kanaafu 3y kana gama isaa finnu ጊዜ gamana finne minus 3y ta'a minus 8 dha. Kanaafu 9 ጊዜ gamana finne minus ta'a minus 9. Kanaafu 4x minus 3y minus meeqa ta'a 17 jechuudha. Kuni isa irra jira. 4x minus 3y is equals to 17 ጊዜ gamana is equals to gamas ጊዜ dabarsine maal ta'a positive ta'a. Akka feene kaa'uu ni dandeenya. Ayinaa hedduun kaayyamaa jechuudha. ጊዜ ayinaa tokko hin dabdan jijjiirtanii dalaguu wal dansaa jira. Ashi gaaffii shanaffaan maal jedha? What is f of x? F of x. Fog of x in is equals to 4x square plus 4x plus 9 and g of x is equals to 2x plus 3. Kanaafu f of x barbaanna jechuudha. Sila g of x hunje baay'ee nama dhibu f of x garuu xiqqoo waan ishee wanni jettuuf mee harkaaniin dalagaa isin garsiisaa jechuudha. Kanaafu f of x barbaaduudhaaf mee f of x maal jennee haa fudhannu? F of x mee f of x maal jennee haa fudhannu? Is equals to ax square plus bx plus c constant jechuudha. Kun quadratic equation fayyadamnee adalaynu. Eshi amma maal goona? g of x x keessa naynaa jechuudha. Kanaafu fogii meeqa nu kanneen jira? 4x square plus 4x plus 9. Kanaafu maal goona? g of x bakka x naynaa jechuudha. 2x plus 3 bakka x naynaa jechuudha. A kanaafu bakka x ጊዜ 2x plus 3 plus square goone b 2x plus 3 plus c is equals to meeqa nu kanneen jira? 4x square plus 4x plus 9. Eshi 2x plus 3 kana square goonu mee dura. Square ጊዜ goonu 2x plus 3 times 2x plus 3 ta'u. Eshi kanaafu 2x times 2x 4x ta'a jechuudha. Square plus 6x ta'a jechuudha. 6x plus 3 times 2 6x ta'a ammas plus 3 times 3 plus 9. Kanaafu 4x square plus 12 ta'a jechuudha. 6 plus 3 plus 9. Eshi amma bakka kanatti ta'a 9. A times 4x square plus 12x plus 9 plus b 2x plus 3 plus c is equals to 4x square plus 4x plus 9. Kanaafu 4 maal ta'a? 4ax square plus 12ax plus 9a plus 2bx plus 3b plus c is equals to 4x square plus 4x plus 9. Amma like termii waliif finnaa jechuudha. Square kaa qaban waliif finnaa amma 4ax square is equals to maal jennaani? 4x square jedhama. Kanaafu maal ta'a? x square dhaama. Mee dura ammas x kaa qaban walitti hafinnu 12ax plus 2bx is equals to 4x. Kanaafu 4x hojjeta. Mee kana x na adamsinu x square dha. 4a is equals to 4 ta'a. Kanaafu a meeqa arganna? A is equals to 1. A 1 arganne jechuudha. Amma bakka a 1 naynee
b barbaannu. x in adamsinume x in dama 12a plus 2b is equals to 4 ta'u bakka a 1 yaanainu 12 ta'a plus 2b is equals to 4. 12 plus 2b is equals to 4. Kanaafuu 2b is equals to 4 minus 12. Ashi 2b wal qixanii ta'a minus 8 ta'a jechuudha. b meeqa arganne jechuudha. Sorry b is equals to minus 4 arganne jechuudha. Over 2 gisee goone b minus 2 arganne. Amma c barbaannu konstaantiilee jiran konstaantii walitti hafnu 9a plus 3b plus c 9 jira. 9a plus 3b plus c is equals to 9. Kanaafuu a1 idha 9 ta'a plus b no minus 4 idha bakkana plus 3 times minus 4 plus c is equals to 9. 9 is equals to minus 12 plus c is equals to 9 ta'a. Kanaafuu walirraa gisee hir'isnee maal ta'a minus 3 plus c is equals to 9. Kanaafuu c meeqa ta'e 9 plus 3 ta'a. Gisee 3 gamas deemee positive ta'a. 12 ta'e jechuun c. Amma s b c arganne reefu f of x in maal jenne x square plus bx plus c jenne amma bakka sanitti nayinaa jechuudha. f of x is equals to bakka a maal nayinaa 1 bakka b minus 4 bakka c immoo 12 nayinaa jechuudha. Mashi x square ta'a minus 4x ta'a. Gisee bakka b nayinee minus 4x plus bakka c 12. Kanaafuu f of x akkanatti salphumatti arganne jechuudha. Kanaafuu f of x meeqa ta'a x square minus 4x plus 12 ta'a jechuudha. Inninis ka jiru sirra x square minus 4x plus 12 kunoo sirra jira.